ايوه ايش هذه يا رجل؟ وين؟ هذه مرتي وما سجلتي فلاتي فلاتي سنجلال Erga deeme qaama baatii lama bira kute wallaahi waa quban qabu telefoona isaallee waan agare takkaa naas hin dubbifne. Badaadha immoo kan isin bilbileen. Wayyaa boqonnaa manatti dhufnee mana kana keessa tolche mana dhufutti jira jeeme. Wayii baatii meeqa mana keessa jirru nuti. Manni dhukkaa'e. Dhukkeessidha. Darsa kanaas kaa'e. Garamaa dhalaa dhufeenii maka. Wayichaa teessu. Goote. Eenyu? Ana haadha Khadiir. Wayi na dhufe haa odoo waa takka illee hin dalagin mee manallee odoo hin tolfatin haa. Nagaan dhuftee wayi abbaa Khadiir kiyya. Wayyaa abbaa Khadiir kiyyaa haa nuti nagaan galteemi. Nagaan galtee. Wayyaa bookaa hedduu gurraachomte maaliif akka isaan gaaddisni hin jiru? Dalagumaatu akkana nu godhe. Hedduu narraa gurraachomte bar kanaaf hin je'anilleen kaayi. Aduu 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 seeta. Haadha gara lafa buute jira. Ana ma gabbuu ta'e bara. Haa hirumaaf yaayame. Ati dalagumaa akkana godhe waa hundaa'u. Ati illee na jalaa qallatte haadha Khadiir. Wayii dhiisi haa yaada keetii bara hogguun usumaa yaadamee narraa dhiisi haa ta yaada keetiitiif yaada mucaasanii wayii hin jirutti hin jiru bara. Dalagaan akkamitti? Dalagaan bareedduu maan jettu waa'ee. Bargoota na bilbilsan cehaa dhufe. Anis akkasitti kaa'uun dib godhee si fidee mucaa mucaa ijaa bilbilte an bilbilli naa buusite bakka san gaa bilbilli jiru bilbilte. Kaaya abbaa Khadiir hundinuu nagaya qaban kaa warraas dubbiseetiin Gandiris nagaya? dubbisee hundaatu dubbiseetiin fayyaa qabna naan jaan kaayee kaa waan akkana jira waan jaanii ati kaa waa fedhuun oola akka yaadaa. Bareeda gootaadha Khadiir. Kumaan si falaxee faffalaxee siin jeelaa. Haa aboo. Aboo fayyaa da'i. Xaphe. Maal jette kaamee isaa abbaa Khadiir? Mee haasawe? Maal qabda haasawa as kenninaan haaraa akhbaara bareeda. Khadiir biitti biyya san telefoonni hin jiru namni waan kana neetwoorkii jedhanii namaa bilbiluu fi gurguruun akka hin jirtu. Haaya. Akkuma wanni bilbila jedhamtu akka hin jirtu. Bilbila kayoon bilbilees bilbila kee dhaamaadha. Hogguun daawuun hin bilbila yeroo hunda si yaadadha ni beektaa? Garuu haawallee bakka shabakaan hin Yaa jira Khadiir jettaan biitti san telefoona hin beektu. Maal dhiyoo kana eessa baddesa? Yoo tana waa kadheeti. Fuudhee beekte. Mabruuk. Hin fuute? Allah ibaarik jenne. Fuudheeti. Akkuma haadhaan fuudheen ammoo. Kana isiin kuttee. Maal yoo? Akkam? Maalittiin beekan nama akkana? Yoo jettu akkam jettu? Kutte. Akkanuma gabbaate akkuma bilbila gurra qabattee akkuma gabbaate. Achi booda natti ol hin deemu. Ati akkuma rafte akkasumatti hafte moo? Akkaan amma si bira dhaabbadhutti bira taa'u jira. Hayyee. Akkasitti amma isii barbaadde. Hin rafne jettee boraatii sirruma keettee si biraa kutuu ootoo daati ciiftu. Yoo inni nan osoo akkanatti teessuma biraa kutte siin jedhees nan amantu. Ee narra keessatti ma kutte. Akkana siin jedhe. Haaroon akkamitti rafasa? Maal godha jettee tufatti? Eegaa bulta. Amma waan goonu tun dubbii dhaabbatanii haasa'anii miti. Salaan illee nu ga'e kottu mee mana gallee waliin haasofna. Akkasii Hayyee. Akkasii gaa dubbiin. Dubbii akkana jetta. Waan ajaa'ibaattu harkaa si qabaa maarra dhiiroo. Mee duuba ani waan amma si gargaaruu danda'u maali isin? Deemteetu mana wajjin barbaadu. Deemteetu. Dhiisi obbaanne si loon hin taane wanti kun. Zoloon ta'e silaa loon iyyaafataa barbaadani. Nama eessatti barbaadan? Footoo ni qabna bara footoo tana faana beeytanii jechaa. Footoo ni qabna. Ani bara wanti na dhibe akkuma isiin si gootee si biraa baatetu hanga ammaa ajaa'iba natti ta'e. Bar bilbiluma akkana gurra qabatteetuma. Gabbeetiin dubbisallee naan jenne. Akkuma achiin gabbaateeni. Achi buutee jaartee achi kamal taate. Anis deemeeti mana galaa eegaati akkas jettee haa eega dhufu jiraatte. Hayyee. Rabbii kiyyaa. Amma mee ragaa wanti itti qabdu hin jiraa? Ragaan qabdanii olii. Waraqaa goone. Waa hundaa'u raqaa goone jira ni jirti waraqaan na bira harka jirti. Si harkamoo? Harka jirti. Akkas taanaan homaa rakkoon qabu ree baay'ee nu Sitti mul'isa. Kan olaal waraqaan. Ay ay Ay. Wayi rabbumaan nu qabee. Maal hin beektai? Isii tana taati fuute? Isii tana kun ammas. Allah majal. Si gurbaa jaarsa qabdi jaartii hiriyaa kiyyaatii bara. Jaarsa qabdii? Hii. Amma dhugama rabbii isii tana fuute. Keessa jira inni? Jaarsi erga ol kute baatii 2 moo 3. Eessa kute? Gara gaaraa deeme jedhani. Natti barbaaddee natti hin deebisin isii. Yaa obboleessa kiyya. Wanti siin jedhu. Osoo hin hubatin qubaan gubatinii jette Oromoon. Hayyee. Osoo hubatin wannuma argitan kararra deemtanii kararraa fuutanii maa ofitti hin deemtan dhiiroo. Duuba akkam ta'a nagaa jiruu biyya tana yoo jaartii fuute malee jiraachuu hin dandeessu. Ah, eessunillee wannuma dhugaati. Mee amma duuba akkamuma si godhame yaa? Amma yoo akkama dhiifne ho'i. Ta osoo jaarsa qabdu jaarsa hin qabu jettee natti heerumte. Ati ammoo ni beekta abbaa manaa isii. Kanaafuu ani sii tana. Ofitti hin deebisuuti. Waraqaa tanallee amma gubna kaanee tana. Mee waan siin jedhu. Yoo fuutan san nama wali isin fide moo ofumaa karamarraa qabattee galtee niiroo? Aboo mucayyoo matakkaa ta'uu hin dhufite. Hayyee. Akkanatti duwwaa teessii waa hundaa'uu ni qabdi. Maallaqa kanallee akkanatti deemtiin jetteeti. Hayyee. Akkasitti fuudhe. Akkasi fuute. Amma waan siin jedhu gaafa fuutu san. Amma waanuma isiituu natti hin kaasin mana irraa dhiisisi hin jedhamu. Mee waa si bara. Wayi horii waa itti baatte. Horii kiyyaa akka fudhattee deemtee jira. Wayi na hambiftee. Wayi na hambiftee. Amma horii sanillee hin barbaadu. Waraqaa kanallee hin barbaadu. Hayyee. Waraqaa kana tummaan fuudhii fi ibidda irraa kaayoo qabdi. Sirraa fuuteeni. Horiin kee deebi'uu qaba. Hin fedhu horma sanii fi isillee. Mee nan didin. Dida tan. Na mee tole manaa jedhe. Wayii ibsiin jedhe tole naa jedhe. Amma yoo dhaga'u jaarsillee gad deebi'ee jedhan. Haa jaarsa gad deebi'e. Karaa irratti yoo hangaafannaan ijoollee akkas naan jedhe. Amma waan goone. Isiin tun si qofaa miti. Barnoota akka ta'u namaaf. Waraqaan tun immoo seera biyyaa keessa iddoo olaanaa qabdi. Isii kanaan barnoota kennuufii qabda. Anatu achi si geessa. Akkam jette? Qabadhu waraqaa. Jabeessisii immoo irraa. Ani mana ol seennaa isii ta'uu adda baafatteeti. Anillee si himee miiree. Dhugatti yoo mirkaneeffattee jaarsillee kaa amma mamii kan ta'u jaarsi kun ijoolleen tun dhugaan haasoftuun dhugaan haasoftuun hin beekamu beeki. Si gadaami ol seennee adda baafattaa miiree ana akka jaarsaa fi isiillee suuta jettee mootummaa itti fidda an ijaan si xaqqasa. Sagaleen uumamaan beekaa yoo dhaabbate. Salaama jennee teenneetuma achi booda atiin kuttee mootummaa itti fidda. Askarii itti fidda. Anillee deebi'a jedheeti isaanuma biraa baafadha. Mana hojjedhan. Amma dheedhan. Ammoo dhan. Telefoonaa hin beektu inni telefoonaa hin jiru. Hay duuba silaa kan miilaan dhufee silaa dhufee ta'a. Eenyu laaladha? Abbaa Gadiir. Oo seenaa seenaa eenyu laaladha bar. Seenaa banaadha bar banaa bar seenaa. Akkam ooltan? Amaan ooltanii seenaa Nagaa seenaa. ooltanii baga nagaa. Kootaa seenaa seenaa seenaa. Ol ba'a. Baga nagaa. Fayyaadha akkam? Akkami? Nagayaa miti? Fayyaa. Fayyaa ta'a. Akkami? Kootaa ta'a. Nagaami? Ta'a ta'a ta'a. Haadha watii nama teessise ka. Ta'i ta'i ta'i. Baga nagaan galtan. Saboo waa nuti silleen akkasitti daaraa taanee godhatanii dalagaa yaanee. Eewa. Nagaa waa dhuftee moo fi? Nagaa dhufne alhamdulillah. Akkami isin dalagaa? Baguma nagaan galte. Wallaahi. Fayyaan? Dhufne booga gaarii isaati. Akkam jirtan? Nagaa wallaahi alhamdulillah. Isin nagaa qabdan. Harakati keessummaa afaan goggogaan ta'e isiniiti ka'e waan akkana ji waan akka shaayillee taate. Haya haya mana abbaa baatee kiyya niin fida haya. Homaa rakkoon qabu isinuu amma ol seentaniiti. Jettaniire. Isiilleen ammuma dhufteemi. Homaaf hin daranina shaayillee ammuma dhugnee dhufne. Homaa rakkoon qabu. Waa siin jedhu. Gadi ba'ee deebi'e. Hayyee hayyee hayyee. Intunin egaa. Uma maal isaa abni keessa deemu? Gabbayee dhufa jedha. Shaayillee kan dhugne akkamatti deema. Hojii qabaana gaawarra himan. Rakkoon qabu hin deebi'a. Hojii oolarra. Rakki. Bakkis. Amma mee anillee ugur ga'uu fedha. Mee hafuura. Abbooti amala keessan dhiisi gaa. Har'a hojii oolarra gabbaanee suuqa inni hojii qabaana amal ta'a. Dhimma xiqqoo hiittu na jira. Mee dhimma sanii beellama nama wayii ittiin qaba beektanii. Hojiin oolla jechuudha har'a. Bor hojii oola. Aboo hojiin oolla jeetiin ani isin eegu jira maali kanne. Bor hojii oola beellame wayii isin dhuftanii hin beekne bare. Waan jettu hin dhabdu. Namnummaa namni na himnaan as godhee bara. Waan jettu hin dhabdu dhiisi duraan waati. Mee akkasii miti boruma hojii oolla ayyee. Yakaateereen hojiin oolla jettee. Ayyee kan akkasitti. Deemtee ayyee boru hojii oolla. Yallaa nagaatti. Ayyee ayyee. تفضلوا يا اخي. ايوه مالي مالي بو مالي. هذه يا رجل وين؟ هذه مرتي. ها الرجال ايش ايش مالي مالي بو مالي مال هذا ايش هو؟ هذا مرتي. هذا مرتك؟ هذا مرتي ايوه. وين العقد النكاح؟ حق النكاح؟ ايوه احنا نزوجنا هذا من بلاد. اي بلاد؟ من اثيوبيا. ما في اباك يا سيدي. ما في اباك اذا تجارتي يا رجل وقف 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 هناك. وانت زوجك هذا وهذا وهذا ها كيف ايش هو ايش هو هذا؟ ايش هو هذا؟ هذا زوجي. يا اسكت اسكت اسكت.